Ashama an merididati kun podcastii kaametiiti. Podcastiin kaametii torbanitti sa'aatii kanatti karaa foddaa OBN fi karaa YouTube channelii kaametiitiin kaametiiwwanii fi gameessota waan jabduu irraa kudhaammattan qabannee isiniif dhiyaanna. Har'as gameessa dinqii tokko qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu faana turan affeerraa kooti. Qophii keenya har'aatiin gameessa ispoortii atileetiksii Itoophiyaa fi addunyaa keessatti fiigicha fageenya dheeraan boqonnaa seenaa haaraa galmeessisaa jiru tokkoon keessummaa godhadhe. Atileetota beekamtii hin qabnee fi kennaa qaban homaarraa kaasee bu'uura isaanii bareechee bocee gahumsaaf dandeettii isaanii qaree onnee gootummaa itti horee waltajjii atileetiksii gurguddaa irratti injifannoon ifanii ola aananii akka mul'atan gochuun hojii isaati. Atileetiksii Itoophiyaa keessatti maaneejarummaa fi leenjisummaan tajaajiluu erga jalqabee waggoottan kurmaana 2 lakkoofsiseera. Atileetonni inni leenjisu dorgommiiwwan maaraatoonii addunyaa gurguddoo 6 irratti injifannoowwan 24 ol galmeessisanii jiru. Garee biyyaalessa Itoophiyaa bakka bu'ee dorgommii shaampiyoonaa addunyaa fi Olimpikaa dabalatee dorgommiilee idil addunyaa garaagaraa irratti atileetota isaa waliin hirmaachuun injifannoowwan garaagaraas argamsiisee jira. Gameessi kun madda atileetotaa kan taate Arsiitti dhalatee guddate. Hojii ispoortii atileetiksiin immoo isaaf hojii dabalataa yeroo boqonnaa isaatti hojjetu ture. Jalqaba iskaawutii garee leenjistootaa ta'uun achis maaneejara ta'uun hojii isaa eegale. Yuunivarsiitii Meetiroopoolitaan Kootabeerraa saayinsii ispoortiitiin dippiloomaa fi digirii isaa fudhateera. Hojii leenjisummaa atileetiksii haadha warraa isaa atileetii Yommusii leenjisuudhaan eegale. Jalqabbiin haala kanaan eegalame garuu hojii leenjisummaa isaaf injifannoo fi milkaa'inaan guutamee karaa kan saaqee ture. Maaraatoonii fi fiigicha fageenya dheeraa garaagaraatiin olaantummaa Itoophiyaan addunyaa irratti qabdu deebiseera. Keessummaan koo har'aa leenjisaa fi maaneejara atileetiksii Gammadoo Daddafooti. Keessummaa kaametii keenya har'aarraa dhimmoota atileetiksii, atileetummaa, haala jiruuf jireenyaa, hawaasummaa akkasumas naamusa irratti waan baay'ee kaasnee kan mari'annu ta'a. Amma xumuraatti nu faana turan affeerraa kooti. Boqonnaa haaraan mijaa'inaa fi qananii wajjin. Dhimmamuun kan oomishame. Akkaataa jireenya keessaniif, soorataaf, boqonnaa fi waloomaaf. Xiyyeeffannoon hundi aagaa fi sansaka keenya agarsiisu. Damee haaraa torbaffaa Boolee naannoo Garjitti banneerra. Onlike Furniture. Imalli jabinaa galteewwan sonaa'aniin jalqaba. Abiddaan qoramee boca. Qabbana bishaaniin rogeeffa. Mallattoonsaa fakkeenya ga'umsaati. Mul'atni kalaqa wajjin, teknooloojiin nama wajjin kan itti walooman. Oomisha sadarkaasaa eeggatee fi egereetti darbuuf Daadaa Pipes. Egereef kan kalaqame hanga dhumaatti kan oomishan Daadaa Pipes. Baga nagaan dhuftee.
baay'een gammada siin keessummaa koo godhachuu kootti haaromsa keessumaa gama atleetiksiitiin fiigicha dheeraatiin maaraatooniitiin seenaawwan haaraa yeroo dheeraa booddee amma seenaawwan haaraa nu galmeessisaa jirta baay'een si galateeffadha ganaaf. Galatuma isin galatuma. Fayyaa ta'e coach leenjii kan jalqabdee haadha warraa keetiin odeeffannoo jedhuun argadhe. Mee duubatti deebi'ee yaadadhuuti akkaataatti jalqabdee sanna yaadachiisimi. Ani jalqaba barsiisaa ture waggoota dheeraadhaaf. Erga isiidhaan walitti dhufneen booda dura akkuma namoota kaawwanii shufeera ture. Shufeera irraa gara suutaan isii maneejii godhuu wanta barachuu qabu tokko waa'ee atleetiksii dubbisuu irra ture yeroo san irratti jechuudha. Booda carraa manaajarri isii carraa naa kenne carraa inni yoo sanii atleetota akka filadhee isaa dhiyeessuuf naa kenne carraa san. Booda nu rakkise namni leenjisoota biyya keessaatis leenjisoota biyya alaatis qacarree yaalii taasisaa turre akka nu leenjisan garuu bu'aa guddaan arganne booda rakkinni dhufnaan ufumaatti seenne saniin booda iddoo kana gahuu danda'e. Rakkina jiru sanaaf furmaata ta'uudhaaf. Baay'ee namatti tola. Barsiisummaa kan baratte Naqamteetti jedhan. Naqamte. Kolleejii barsiisota Naqamteetti? Achi ture. Maal baratte yommus? Yoo san TTI ture eeguu san. Achi barsiisaa taate barsiisummaa immoo ispoortii, baayoloojii, keemistirii barsiistaa turteedha. Kanneen barsiisaa ture. Eessatti barsiisaa turte? Mana barumsaa meettaa jaarraa barsiisee, barfata barsiisee, hoolota sadarkaa tokkoffaa barsiisee, san kanneen itti barsiiseera. Barsiisummaadhaan yeroo dheeraa dabarsitee achi immoo gara leenjisummaatti darbitee durattis naa kaasteettaa garuu akka salphaa ture moo akkam ture direct barsiisummaadhaan barattee achi immoo gara leenjii ispoortiitti gaafa darbitu atleetiksiitti yeroo ceetu. Atleetiksii ce'uudhaaf ulfaataa ture. Tokkoffaa atleetiksii beekuu qabda. Garuu wanti xiqqoo salphatu maalii fi barsiisummaa irratti wanta baay'ee dabarsitee dhufta. Waan baay'ee barattee dhufta. Tokkoffaa inni atleetiksii maalii fedha atleetotaa beekuudha. Barsiisaallee yeroo tokko fedha barataa isaa beekuu qaba. Isa kana fedha isaanii salphatti hubachuudhaaf salphaadha. Garuu keessatti atleetiksii beekuun immoo baay'ee dubbisuu qabda. Yeroo dheeraa irra dabarsuu qabda. Yeroo baay'een ijoolleen naannoo Arsii fiigicha dursa kennu atleetii ta'uu akkas ta'uu atoo atleetii ta'uu yaaddee turte? Fiigdeettaa laata jiru? Ani maalidhaa guyyaa takkas fiigicha yaalee hin beeku. Meetira 100 fiigee hin beeku. Maal? Garbuu sana nyaachaa akkamitti? Maali tokko haati manaa koo fiigduu ta'uu ishii lammata immoo durbiin koo manaajerummaa irratti Ajji Adiloo hojjechuun isaa. Kanaaf fiigdee miti amma international level irratti fudhatte kubbaa miilaa warri leenjisus baay'inaan warra kubbaa taphatee miti. Hajiin kaka'umsa sii ta'aniiru jechuudha. Baay'isee. Haadha warraa kee wajjin garuu akkamitti ol bartanii? Isiin hajii bira teetti. Anillee hajii bira dhufaa ture. Achumaan wal baranne. Hajiin ishee leenjisu turanidha? Moo akkam? Maatiidha isiidha isaan. Waliin taa'u. Achuma irratti wal baranne. Achiyoo? Achi.
Agaadhaa walumaan jirra. Jalqaba wal beekumsi keessan kamaalii ture? Kanuma jaalalaati? Alaak. Kan maatummaati malee kan jaalalaan. Guyyama guyyaa keessa jijjiiran. Ce'umsi isaa akkam turedha amma? Ce'umsi seenaa guddaa qaba. Seenaa baay'eetu ture. Maal faati kanatti hin daganne mee? Ani hin daganne baay'een jaaladha ture. Isii nama tasgabbooftuu turte. Yeroo dheeraa dhaaf hin sarmine isiin. Indidde? Indidde. Shoo. Si rakkiste kaa? Jilbiibbiidhaan na oofte. Shoo. Ittuma cichite kaa? Ittuma cichi anillee waggaa dheeraadhaaf garuu anumatu moo'anatu. Moo'amteetti. Garuu akkamitti dhiyeessitee fi gaaffii sanaa jilbibbiin deemuun kee kun maaf uumame? Yeroo baay'ee keessumaa namni akka maatiitti walitti siqee jaalalatti ce'uunis itti ulfaata miti? Atiyyoo Ani jaaladha malee ittiin himne an hajjitti hime. Achi amma waggaa hagamii taatan jechuudha waliin? Waggaa baay'eedha. Baay'eedha lakkoofsi waamamu. Ijoollee meeqa godhatte? Ijoollee gara 5. Shoo. Baga kanaan sin ga'e. Amiin. Milkaa'inni manaa jalqaba mitiire? Eeyyan. Jaalala ishee ija kee irratti argaan jira beektaa ammayyuu. Ammayyuu gaafa waa'ee ishee kanatti himtu jira hin beeksisaa. Jaalalli gaa'elaaf bu'uura jettee yaaddaa koch? Biyya keenya jaalala garagaraatu jira. Tokko bareedanne isii jaalatta. Innillee tara. Tokko qabeenya isii jaalatta. Innillee tara. Qabeenya illee guyyaa jedhe. Yoo isima jaalatte keessatti wanta isiin qabdu jaalatte yeroo kamiinuu taruu hin danda'u. Yeroo kamiinuu si wajjin tura. Isiinis qabeenya kiyya yookaan bareedina kiyya laalteetii miti. Anillee bareedina isii laaleetii miti. Wanta namni wal jaalachoo qabu tokkoon kabaja namni tokko walii qabu tokko jidduu keenya jira. Amma har'aatittis jaalalli kalee jiru sun inuma jira. Inuma dabala inumaayyuu. Inuma dabala. Akkasiin. Hojii kee irrattis akka isheen baay'ee si gargaartuu fi wal faana mari'achaa wal kabajaa walii jajjabeessaa akkasiin deemtaniin odeeffadhe. Akkasi. Sirriidha. Amma isheen guutummaa guutuutti atileetiksii dhaabdeetti. Isiin dhaabdeerti garuu leenjisummaa dhaabne. Amma ammaallee uma leenjifti. Miti yaa sure. Manatti wanta gorsa kennuu qabdu tokko. Ammana kiyyatti baay'ee mo'atama. Maaliif? Namni manatti mo'atame alatti mo'ata. Alatti mo'ata. Namni malatti mo'atame. Manatti yoo mo'atamte manatti gajjettee jaartii kee jalatti maatii kee jalatti ijoollee kee jalatti yoo bulte mo'atamte wanti hunduu sin dhibu. Karaan hin qajeela. Garuu yoo manatti mo'atte mo'ataa taatee abbaa irree taate alatti mo'atamta. Waan an arge keessa wanta an atleetii kiyyallee gorsu isa kan mana keessanitti jaartii keessan fuulduratti abbaa warraa keessan fuuldura mo'atamaa. Yoo mo'achuu barbaadan ala baatanii wanta kamiinuu bu'aa kamiinuu yoo argachuu barbaadan jedheetan gorsa. Waaw! Baay'ee galatoomii dhugaa. Gamme waan dinqiidha kanatti naa kaaste. Falaasama jabduudha. Milkaa'inni achi jirti gartee? Milkaa'inni walii galtee irra jirti. Yoo walii galteen jiraatte guutumaan guututti wanta kamiinuu mo'atta. Wali bu'uutiin jiraachuu danda'a, dhufuu danda'a. Garuu tokko jalaa laafuu qaba. Yoo san yoo wal mo'atan bu'aa guddatu jira jechuudha. Baay'ee bu'aa kunoo bu'aa biyyaaf bu'uutu argame malee. Manni keessan nagaa ta'uu isaatiin kanatti amma kana milkooftee mataa biyyaas alaabaa biyyaas ol qabaa jirtu dhugaa. Baay'een dinqisiifadha kana koch. Atleet Leeyilaa Amaan carroomteetti. Isheen haadha warraa akkamitti hime? Nama qajeeltuudha. Kanaaf namuma jaalatamu jaaladhe. Sure. I love this. Namuma jaalatamuun jaalladhe naa ta'eera.
baay'ee namatti tola dhugaa coach. Amma gaa waa'een hawaasummaa ani yeroo baay'ee maalitti namana maatiin ofii manni ofii bu'uura milkaa'inaati jedheen amana. Kanaaf maatii keessa si oolche amma gara ogummaatti si deebisa. Atleetiin milkaa'e tokko fakkeenyaaf waa'ee kennaan qoradhu isa faana hojjechuun baay'ee jabaadha. Baay'ee ulfaataadha. Nama qajeeltoodhaan hogganamuudha. Akka leenjii militariitiin an jedhan siin leenji'uun. Mee qajeeltoo akkamii fayyadamtaa kana naa qoodime. Militarii illee leenjifamee hin beeku. Maalidha? Hojiin kuni hojii humnaati. Hojii tasgabbii barbaadu. Ijoolleen kuni yoo si amanan wanta hundaa sirra gatan. Ati abbaa taateefi jechoodha. Maatii taateefi jechoodha. Abbaan ijoollee ofii hin lola. Ijoollee ofii hin qajeelfata. Kanaaf ijoollee ofiititti akka barbaadan waliin kolfanii akka barbaadan waliin taphataniiti miti. Kasirreessan. Yeroo taphachuu qabutti taphatta. Yeroo hojiitti seente garuu ijoollee sanii onnoo jechuudhaaf militariidhaa oluu ta'uu qabda. Nama tokko sirreessuudhaaf. Minaalbaata biyya kanatti hojii qansiraa jedhaniimi hojii qansiraa caalaa ulfaatu yoo laalan atleetiksiidha. Birriin dhiiga dhugaatiin dhufte kan atleetiksiidhaan dhufe. Kanaaf namoota kun haga dandeessetti eegasitti dhufanii xiqqaa haa ta'u guddaa haa ta'u qajeelchuudhaaf tattaaffii guddaa godhuu qabda. Yoo ani ajaja tokko qajeelche malee akkuma barbaade yoo ta'e ijoolleen sun nis hojii isaaniitii wanta tokkoon kennanii iddoo tokkoon kennanii kufuu danda'u jedhee waan yaaduuf atleetiksii jalqabdee yoo kufte immoo kufaatii badaa kufta. Kanaaf ijoollee kanaaf amma dandeessetti hojjechuu qabda yaada jedhu waan qabuuf baay'ee ulfaataatti deema. Baay'ee namatti tola. Ijoollee jettee gaafa waamtuyyuu namatti tola. Miira abbaatiin akka abbaatti jechuudhaati kan qabattuun. Abbaan immoo hin qajeelchaa bakkaan gaa guddisaa irta jechuuti. Thank you. Kan biraa jabinni isaanii akka yerootti ta'e kamiinidha kanatti atleetota filattu, atleetota qabattu. Amma maalidha tokkoffaa kaampaanii biyya alaatii hojjenna. Kaampaaniin kunniin maal barbaada? Amma danda'e bu'aa barbaada. Yeroo kamiinuu taanaan bu'aa tokkoof dhaabate akka mindaa kaffalu wanta tokko ka kennu ijoollee kanatti illee yoo bu'aa argatan duwwaadha. Kanaafuu ijoolleen baay'inaan filannus warra qabxii biyya keessa tokkoffaa lammaffaa akkana ba'an warra qabxii fiduu danda'an isaan irra fuulleffanna. Yoo dorgomii gubboo tokkoon fudhannu gubboon kenna bu'aa isaanii injifannoo isaanii ofii of baasan. Kan isin itti filattan danda'u injifachuusaa qabxii fiduusaa ulaagaa ifaati kun. Ifaadhaan kan ta'e. Malee fira mucaa durbii naamniin hin jiru. Hin jiru eenyuun birallee hin jiru. Kuni obboleessi kiyya osoo iddoo san dhufe yoo qabxii hin qabaanne anzoore naanna'ee sana. Mee milkaa'ina dhabuu atleetotaatiif yookiin milkaa'ina dhabuu industiriima atleetiksii biyya keenyaatiif maalidha kanatti taajjabde? Inni kun sababii baay'ee qaba. Atleetiksiin akkuma addunyaatittuu hundinuu mo'achuu barbaada. Biyyi teenallee mo'achuu barbaaddi. Biyyi Eurooppaallee mo'achuu barbaaddi. Faranjiillee mo'achuu barbaaddi. Amma investii ka godhaa turanii faranjoota duwwaadha. Jireenyi kennallee wanta gaarii hin taanee fi investimentiin isarratti atleetiks irratti ta'u baay'ee xiqqaadha. Amma
jarri sun immoo advantage isaanii fayyadamaa deeman. Akkamiin fayyadamanii tanaan dura wantoota mudhatan fiigicha irratti atleetii tiraakii irratti kutuu jalqaban. Birrii achitti badhaasa san xiqqeessuu qaban didan. Badhaasa san xiqqeessan. Atleetiin kamiinuu ka mindaa kilabiin kaffaluuf jiraachuu hin danda'u. As keessa yoo carraa biyya alaa argate. Carraa biyya alaatu yoo argate achi dhaqee wanti inni fuudhee galu baay'ee xiqqaadha. Biyya keenya keessatti Finfinnee keessatti jireenya jiraachuu hin danda'u. Kanaaf rakkoon inni cimaan investimentii nu baasaa jiru akka biyyaatitti atleetiksii irra baasaa jiru humna keenyaa ol ta'eera. Humna biyyattiiti ol. Kanaafuu addunyaan immoo ka barbaaddu nama baay'ee ol ba'ee barbaaddi malee nama jiddugaleessas kaanis hundaa gargaaraa hin jirtu. Levelii kennaniif akka maaraga san. Maaragni sun ka sirri turu waggaa tokkoof yoo qabxiin kee ol ba'e malee gulantaan sun sirraa bu'a. Amma atleetii pilaatiineemii jedhanii atleetii gooldii jedhanii silver jedhanii addaan hiran. Standardii kireetii godhan. Standardii kireetii godhan. Kanaafuu amma ulaagaa addunyaan baastee kana keessa atleetonni siistamuma baay'ee dhiphaa ta'e sana keessa gaa injifachaa jirtu sinitti fufaa jirtu. Amma jabaataatuma jira. Ammuma inni jabaate sinis itti jabaachaa jirtu. Tooftaalee akkamii fayyadamtaa? Falaasamoota akkamii fayyadamtaa? Leenjisummaan ijiti tokko hin qabu. Garuu maaliidha hojiin kun ka barbaadu ija barbaada. Ijaan namni kun maal yoo hojjete ba'a. Amma atleetii 20 odoo fuuldura dhaabdee 20 kun hojjetanii 20 maal barbaada atleetiin kun maal barbaadaa jira jedhee addaan baafataa deemuu qabda. Yoo tiimii leenjifte yoo nama tokko lama leenjifte rakkoon qabu sirriitti hubatta. Garuu tiimiin saniif maaltu barbaachisa? Tireeningiin isaa barbaachisu maali? Ka jedhu hubattee isa san addaan baafattee leenjii saayintifikii ta'e tokko kennuudhaaf. Tokko ispiidiin isaa guddaadha. Tokko induraansiin isaa guddaadha. Amma ka ispiidiin isaa guddaa ta'e kana ispiidima kana qabatee gara induraansii akkamiin fidda? Warra immoo induraansii gahaa qaban immoo garamiin gara ispiidii isaanii fiddaaf jettee isa kana duraan dursitee sirriitti beektee qorannoo adeemsiftee ofii keetii isa irratti hojjechuu qabda. Baay'ee gaariidha. Keessumaa immoo fiigicha dheeraa fi maaraatoonii irratti xiyyeeffattee ati. Maaliif? Maaraatoonii irratti wanti xiyyeeffannee fi jalqaba warri gara federeeshinii illee warra tiraakii kana baay'ee barbaadu. Naashinaal tiimii jedhanii filatu. Warri biyya alaallee investii ka godhan fiigicha dheeraa irratti godhuu barbaadan. Maaliidhaa qarshiin isaan argatan kan amma tiraakirra yoo fudhatte tiraakii diyaamend liigii tokko yoo mo'ate 10,000 yoo ta'e isa kana irratti gara 100,000 ta'uu danda'a. Maraata garaagarummaan isaanii guddaadha. Amma isaan immoo warri biyya alaa investii ka godhan qarshii barbaadu. Haala saniin booda kaampaaniin isaanii feelii ta'a. Deebisee immoo warri kaampaaniin akka Adidaasii, Naayikii kunniin maraatoon irratti investii guddaa godhan. Isaan ka gurguratan maaliidhaa? Kophee gurguratan. Kophee maraatoonii isaan gurguratan. Kophee ittiin deeman kana gurguratan. Kana immoo ka beeksisu eenyu atleetota inni guddoo. Kanaafuu faayidaa guddaa wanta qabuuf warri biyya alaallee investii ka godhan maraatoonii irra ture. Amma nullee biyya gargaaruudhaaf isa kanaan milkoofne isa kana maagannaa
yaada jedhu. Kan maaraatoonii dinqiidha gaa nuti Gazzaanyiin waggaa meeqa guduunfiteetta gadhiisii hiikii jechaa baanee kunuunsitu akkami garuu Gazzaanyi harka akkamitti fuuteedha. Gazzaanyiin harkaan fuunee akkamitti fuunee sossomnee tufsiifannee. Tufsiisteetti miliqsite kaa bakka. Baay'een dinqisiifadha dhugaa maaraatooniidhaan riikardii mucaan leenji'aa siin leenji'uudha kan qabatee jiru yoomiif. Akkamidha amma nuti namni lammaffaa ba'ee riikardii cabsee gaafa jedhamu badaanuu hin galle yeroo nutti fudhate miti. Amma addunyaan injifannoo isaa ol kaasee dubbate I think nuun ol kaasnees waan hubanne natti hin fakkaatu. Mee isee xiqqoo ishee natti himi. Maali inni kuni akkami riikardii duwwaa miti. Riikardii duwwaa odoo hin taane addunyaan namni sa'aatii lamaa gadi yoo fiiguu hin danda'u jedhaniitti tilmaaman. Yeroo tokko maal godhanii Kipchoogeen birrii guddaa investii itti godhani. Lamaa gadi fiisifnee jechuudhaaf haala kamiin fiisisan. Atleetii hirmaatan atleetii 3 Kipchoogee tu hirmaate peesmeekarii kiiloomeetira 5 irra ol jijjiiran. Isa kana cabsisiisuudhaaf sa'aatii lamaa gadi jechuudha. Fiisisuudhaaf. Kipchoogeenis Kiptuumis isaan hundinuu yaalanii garuu lamuma keessa fiigan malee sanii gadsiisuu hin dandeenye. Dhugaasitti dubbachuudhaaf nu yoomiif wajjin tireeningii hojjennu nu guutumaan guututti guyyaa kanatti yaanne. Otoo guyyaa kanatti yaanne qarshii guddaa gaafanna. Atleetiin Keeniyaa suni Seepteembar irratti yaale. Seepteembar irratti Berliin irratti ilaalee garuu hin dandeenye. Kanaaf saawween ka jedhamuun jechuudha. Tokkoffaa ka ba'e yoomiif lammaffaa ka ba'e. Nu hojima keenya qophoofne. Qophiin keenya maal ture tokkoffaa maaraatoonii riikardii 2 riikardii addunyaa cabsuudha. 2 keessa ture isa cabsuudha. Kaayyoon keenya tokko. Lammata immoo maaraatoonii kana mo'achuudha. Yoon taane kana hundaa ta'uu yoo baate yoomiif dorgommii isaa jalqabaati maaraatoonii isaa jalqabaati. Inni kun maaraatoonii kanas xumuruudha. Kaayyoon keenya. Kana addaan baafannee hojii gaarii hojjennee qophii gaarii hojjenne. Qophii keenya dhumaatti irra pilaaniin nu qabanne maali Seepteembar irratti 2 gadi yaalla jenneeti yaalla. Fudhannee turre. Garuu mucaan kun baay'ee itti qophaa'ee ture. Inni 59 keessa fiigee yoomiifis baay'ee qophaa'ee ture. Garuu sun maraatoonii haga 4 irratti yoomiif hin dura fiigeera. Tooftaa yoomiif hin tare. Mataa yoomiif hin tare. Silaa yoomiif isa mo'achuu hin danda'a jechuudha. Maraatoonii isaa jalqabaate irratti jechuudha. Muuxannoo isaatiin durfatee mo'achuu danda'e. Malee akka addunyaatitti inni kun kan eeggamaa ture. Haala guddaadhaan eeggamaa ture. Garuu biyyi keenya akkasitti hubate natti hin fakkaanne. Maali akka addunyaatitti wanta akka dinqiititti sanuu 2 gadi galu maraatoonii jalqabaatiif jechuun maali ergaa guddaa qaba. Inni ergaa guddaa qaba akka biyyaatittis akka fiigichaatittis. Amma achoo yoo 2 gadi fiigde akka normaaliitti ilaalla. Namoota dura 2 gadi fiigeessantu itti kaafatama. Injifannoo dinqiidha. Akkamitti ibsiteeti gaafas miira kee? An baay'ee natti dhaga'ame guyyaa san. Maali baay'ee gadde. Maaliif gadde sitti fakkaate? Tokkoffaa atleetiin kiyya yeroo jalqabaatiif
lamaa gadi akka nama jalqabaa ta'an barbaada. Anillee leenjisaa lamaa gadi yeroo jalqabaatiif fiissise jedhee barbaada. Garuu sun hin milkoofne. Osoo riikardiin duwwaan cabee itti aanatti lamaa gadi nan fiigaa jedha. Lamaa gadi na jalqaba waan galaniif baay'ee natti dhaga'ame. Sa'aatiin isaa si gammachiisus wanti ati dhabde iddoo kanatti wanta guddaadha. Garuu akka biyyaatti injifannoo dinqiidha. Dinqii. Injifannoo miti? Dinqii. Ijoolleen kee immoo babbareeddoodha hundu. Warri dhiiraas Tigistifaa akkam bareeddi maaloo tu moodeelii faanuu gootanii yoo kochaam. Yeroo fixuun barbaannu yeroo amma yoo fixxee hojii sanitti naannofti. Fiigicha fixxee hin eegna. Taammiraatis kan keeti. Taamiraat Tolaanis. Ijoolleen kee hundumtuu jajjaboodha. Xiinsammuu gosa tokko immoo irratti argina. Xiinsammuu injifachuu, mo'achuu waan akkasii irratti argina. Maalitti himta laata jedheen baruu barbaade. Maal gorsitaa? Maalidha gorsi biraa hin jiru tokko olirraa baratu. Yoomiif kaleessa yoo Taamiraat ilaalu wanta Taamiraat irraa baratu tokko guddaa qaba. Kan barsiisuun ala. Kaleessa Tigist yoo asallafesh fa'as ni bira turan atleetotiin baay'ee. Ka atleetota kalee jiranirraa ufumarraa wanta baay'ee baratu atleetotiin yoo holiin oolan jechuudha. Nus maalidha amma dandeenye ofii dhiyeessuu barbaanna. Atleetota dhiyeessinee wanta gorsuu qabnu. Karaa qajeelchuu qabnu hin qajeelchina nus. Kana taargeetiin keenya inni guddaan. Nu milkaa'e hin jennu garuu yaalleerra. Jalqabbii gaarii qabna. Injifattoonni akkasuma jedhu. Maaliif amma sun darbeeraa sattaanuu yaadaa jirta kanaaf. Malee moo'eera itteema isa kana leellisaan jiraattu. Kanaafi. Boqonnaa haaraan mijaa'inaa fi qananii wajjin. Dhimmamuun kan oomishame. Akkaataa jireenya keessaniif, soorataaf, boqonnaa fi waloomaaf. Xiyyeeffannoon hundi aagaa fi sansaka keenya agarsiisu. Damee haaraa torbaffaa Boolee naannoo Garjitti banneerra. All like furniture. Imalli jabinaa galteewwan sonaa'aniin jalqaba. Abiddaan qoramee boca. Qabbana bishaaniin rogeeffama. Mallattoonsaa fakkeenya ga'umsaati. Mul'atni kalaqa wajjin, teknooloojiin nama wajjin kan itti walooman. Oomisha sadarkaasaa eeggatee fi egereetti darbuuf Daadaa Pipes. Egereef kan kalaqame hanga dhumaatti kan oomishan Daadaa Pipes. Kan biraammoo atleetonni dopingiidhaan wal qabatee maqaan isaanii kakka'uu fi dubbii nama hin amansiisneef dhageenya irra dhiyeenya kana miti atleetotaan wal qabatee haala nyaataati moo dhuguma dopingichatu jira moo maal ta'inna laata wanti uumame sun? Maalidha sitti fakkaata? Especially dubartoota irratti amma wanti fidanii biological test jedhani. Waggaa 10 fidani. Dhiinni yeroo kanatti gabbu'ee ol ka'ee. Kanaaf dhiinni yeroo kanatti gadi bu'aa yeroo kanatti immoo ol ka'a.
maaliidha? Maaliif sababiin isaa maali? Ka waggaa 10 akkamii yaadachuu dandeessa? Deebi'ee immoo dubara irratti laguun jiraachuu danda'a. Laguu kanaan wanti tokko uumamuu danda'a. Nu immoo biyyi keenya hematolojistii jedhaan hordofamee qorannoon garaagaraa deemsifamaa isaan wajjin hin deemtu. Kanaafuu wanti akkasii baay'ee rakkisaadha. Amma biological testiidhaan akkana ta'e ka jedhan suni baay'ee wanta baay'ee rakkisu. Ufuundirallee rakkisa jedhee ka yaadu isa. Atleetii baay'isee yaaddisaadha. Amma inni kun keessattuu dubartoota irratti ufuundiraa fi rakkoo guddaa fiduu danda'a. Amma yoo fudhattee taate dubartiin takka ulfaa'uu dandeessi dingata. Osoo isiin hin beekne irraa ba'uu danda'a. Yoo bosonni inni hin dabala. Inni isii irraa ba'u. Amma hiimogiloobiinii isaati irratti, ayireenii isaati irratti wanta biraa fiduu danda'a. Yoo eegguu sanitti dhufanii isaan teestii godhanitti wanti biraa mul'achuu danda'a. Even H pylori kan garaachaan kenna kun yoo dhiige dhiigni isaanii gadi bu'a. Garaachi si dhiige. Ati beekuu dhiisuu hin dandeessa. Ijoolleen garaachuma na dhukkubaa jechuu dandeessi. Kanaafuu kun kan isa kana baay'ee rakkisaadha. Maaliidha? Faranjiin akkamitti ilaalti si fakkaata? Afrikaan kun yeroo hundaa Keeniyaa fi Itoophiyaan ka fiigu dooppiingiidhaan fiiga jedhanii yaadu. Sammuu isaanii keessa jiru. Dooppiingii wayiitu kan nu bira hin geenne, saayinsiin nu bira hin geennetu jira jedhanii yaadu. Jabina duwwaa jedhanii yaadu. Rakkoo guddaadha. Garuu keessumaa dubartoota irratti dhiibbaan ni uumu namatti hin tolu. Horshoorri dhaabbileen idil addunyaa adda addaas ishuu godhatanii itti deemuu jedhee nama nagama kanaan. Ka ta'uu qabu osoo gara federeeshinii humaan hematolojistiin jiraate dubartootuma kennaaf ispeeshaalii qorannoo deemsisan. Gaariidha, baay'insi galateeffadha. Kun immoo yaada furmaataa ba'eessadha. Federeeshiniin Atleetiksii Itoophiyaas irratti xiyyeeffatee hojjechuu qaba jedhee ni amana. Koochi yeroo adda addaatti garee biyyaalessa Itoophiyaa qabattee Olompikii irrattis dorgommii atleetiksii addunyaa irrattis hirmaachaa turte. Garee namoota amala adda addaa qabanii, namoota iddoo adda addaatti guddatanii, jireenya adda addaa qaban kana liid gochuun garee sana achi immoo biyyaaf walitti qabanii bu'aa wayiitiif fuudhanii deemuun hammam ulfaatame? Duraan dursee hundinuu atleetiin kamiinuu bu'aan isaa kan hirmaachuu barbaadu jireenya isaa keessatti atleetiin maaliidha? Oloompikiidha. Atleetiin hundinuu shaampiyoona ta'uu barbaada fiigicha addunyaa irratti. Tokkoffaa namoonni mataan isaaniitu kama isa inni itti dhiyaatu filachuu barbaadan. Lammata immoo leenji isaanis anis kan kooti malee kan obboleessa kiyyaa kan hajjiidha haa ta'u hin jedhu. Anillee hin dabarsu. Maaliif si fakkaata? Atleetiin kiyya kun hirmaachuu barbaada. Kanaaf hin ulfaata, sitti boo'a. Iddoo kanatti hin huqqattaati. Si goggossa. Kanaaf rakkoo guddaa qaba. Deebi'ee yeroo Paaris Olompikii jechuudha. Sun seenaa guddaadha. Amma maaliidha? Maal ta'ee siisaa Taamiraat carraa hin qabuuyyu. Jalqaba eeggataa goone. Booda tireeningii odoo hojjennu siisaa xiqqoo dhukkubsate. Dhukkuba guddaa miti. Siisaa hirmaachuu hin danda'a. Garuu otuma leenjifnu dhiibbaa isaa san argannee naaf hajjii turre. Kanaaf siisaa hin amansiifne. Siisaayis ufii isaatii mallatteesse. Ani yoo dhaqeen mo'atama garuu iddoo kiyya Taamiraat fiiguu qaba jedhee. Taamiraat immoo iddoo isaan fiigu jedhe. Onnoo keessa seennee Taamiraat gaarii ture. Garuu iddoo isaan fiigu jedhe. Iddoo siisaa hin fiigu jedhe. Kanaaf baay'ee rakkisaa ture. Wanti dinqisiisu keessa siisaa ufii isaatii
asii wajjin deeme. Asii deemeet akka galgalaa bishaan ganama subii sa'aatii 11 kaatee kiiloomeetira 5 nama kee ergatta. Bishaan nu odoo hin kennine nu jalaa lixan. Amma chaansi ijoolleen ta'e bishaan odoo hin dhunne deeman jechuudha. Garuu Siisaay kiiloomeetirii 20 miilaan fiigeeti Taamiraatii fa'aa eegee kiiloomeetira 20 bishaan kenneef atleetotiin. Kana eenyullee hin godhu. Ufii iddoo isaa gadhiiseefi deebi'ee immoo waliin deemee isa gargaaree waa miira keessa nagalche keessaa guyyaa san achii galee tokko ana maaliidhaa liyyuu tashallaamii jedhaniitti kennan. Anguutumaan guututti kan eegaa ture Siisaayiif ture. Garuu kun kennineef Siisaay hin kennine. Baay'ee na dhagahame. Maaliif mucaan kun carraa ofii kenne? Osoo naan hirmaadha jedhee nan hirmaadhaa nan danda'a. Osoo jedhee dhoowwitee giddiidhaan namni godhe hin jiru. Deebi'ee maaliidha? Warri komitee osoo hin sirreessine galgala san osoo hin sirreessine galgala ofii isaatii deemee an deemee hin danda'u jedhee amansiisee warra olompik komitee Faransaay warra olompik komitee achi jiran amansiisee Siisaay jechuudha. Lakki kun waan as jiraa garuu hin danda'u jedhee iddoo isaa sirreessee akka fiigu taasise. Kun biyyaaf lubbuu kenne jechuun danda'an Siisaay. Eeggoo sanii amma atleetii akka baay'ee dinqisiifadha. Eenyullee kanan goone amma seenaan isaallee hin kaane. Seenaan warqima finnee haala kamiin akka finne nutu beeka. Dinqiidha. Baay'ee namatti tola. Baay'een isin galateeffadha isiniinis. Siisaay mataansaa hubannoonni alaabaa biyyaatiif kabajaa biyyaatiif agarsiise ajaa'iba. Ajaa'iba. Umurii isaatii ol. Umurii isaatii ol. Baay'ee galatoomi Siisaay. Kooch baga nutti himte. Seenaawwan akkasii waan gaggaarii dhaga'uun gaariidha. Ba'eessa. Yeroo baay'ee nuti wal dhabdeema waan akkasii marratu miidiyaanis qabata namnis odeessa malee waan gaarii namni akkas godhe immoo baasanii dubbachuun ba'eessa. Amma Paarisii deebitee immoo koochiin naannoo guyyoota muraasa miidiyaa biyya keenyaa bifa dinqii ta'een qabattee turte. Duubatti deebiseen akkati haala sana har'a yeroo teessee yaaddu fa'aa akkamitti akkati ilaaltuun dubbachuu barbaada. Badhaasa birrii miliyoona 2 pireezidaantii biyya keenyaa yommuu si harkaa kabajaadhaan hin fudhadhu nattaa hafuu. Naammaluu jette. Achi inni kaan biyya salphisee nama biyya hoogganuu tuffatee akkas jedhe. Inni kaan immoo baga didee kan jedhes jira. Ati mee taatee sana duubatti deebii yaadadhuuti natti hime. An dhiifama gaafadheera osoo hin dubbanne dura. Deebisee immoo hambirriin guddatee miti xiqqaatee miti. Wantoota dura darbanitu yeroo maal ta'ee Oregon irratti atleetiin warqii 4 fidan. Warqii 2 maraatooniidhaan dhufe. Maaliidhaa atleetota lafa kennan. Birriillee miliyoona 1.5 kennaniif. Leenjisaadhaa tanaan dura lafa kennaa turan. Leenjisaadhaa 200,000 nuu kennan. 200,000 duwwaa. Hagaadhaa yoo atleetiin lafa kennamu akka seenaa Itoophiyaatitti yoo laaltee jiraatte leenjisaallee lafatu kennamaa ture. Hin dabarre sanis dabarree isaanislee dhiifatama gaafatee isa san birrii san hodhakkaa godhan. Lafallee yogguu sanii wanta hin gaafannaa itti deemnaa jedhan. Darree Budaapestiin dhandhe. Ammallee warqii dhufe. Maraatooniidhaan amaanii warqii fidde. Kanaaf warqii qabannee ammallee hoo dhiyaannu amma immoo lafti hafe. Lafti hafeeti maal nu waadaa nu seenanii atleetiidhaan
leenjisaallee amma achi atleetiidhaan qixxee badhaasnaa yaada jedhan dhufe. Okay, egaa akkas jedhan jenneeti fudhanne. Egaa isaan jedhan jennee. Haa ta'u jennee fudhanne. Hin eeggannee Budaapestillee atleetiidhaan odhakkaa kennan. Deebi'ee Oloompikiin dhufe. Oloompikiin yoo dhufu Olompikii irratti maali ganama yoo gallu leenjisootiin kuwwan illee hin jiran. Namootiin hundinuu hin jiran. Yoo argite viidiyoo irratti an baay'ee boo'ee guyyaa sana. Maalii fi baay'ee na dhagahame beektaa kiyya keessi kee koo hin tuqame. Ijoollee kaleessa warqii fidaa jiran tan achi dhiibaniit achi darbaniit kan isaan waamaa turan warra madaaliyaa qaban duwwaadha. Siisaay achitti warqii Taamiraatii kennee biyya tanaa kennee sababa Siisaayitiin warqii dhufe isin garas deemaa jedhan. Poolisiin illee achi ariiteet warra madaaliyaa duwwaa waaman. Warra madaaliyaa wajjin dhaabadhu yoo naan jedhan ana akka waan dhibuun horaanname waa'ee akki ijoolleen sun taate akki ijoolleen sun godhan akka leenjisoota san godhanii achi ofirraa qaban san baay'ee na dhagahame ganama. Baay'ee keessa kootitti natti dhagahame. Kanaaf miira keessa ture hin dhaquuyyu jedhee ture beeta mangistimaa. Warruma ministeera irra turaniin nan gaafadhe yoo seenu. Yoo akka tanaan dura gootanii anin seenuu hin barbaadu. Yoo akka kanaan duraan goonee seeraan yoo gootan ta'e garuu nan seenaa. Wanta baay'ee wanta yaadamnetu godhamee naan jedhani. Wanti yaadamne godhamee jedhani. Egaa akkas ta'ee maatii koollee qabadhee deeme ijoollee koollee achi keessatti. Amma dura taganamaa san nan beeka. Deebi'ee Siisaayin raasa achi dhufeera Siisaayis. Kennaa guddaa kenna maqaa waamne. Akka waan dhagaa baadhadhee na ulfaate. Yoo maqaa Siisaayin dura ana waaman dhagaa hoyii baadhadhee. Maali? Haqa isaatu akkasi godhe. Maali? Nu hundaa ka kabachiise nama kana. Osoo namni kun hirmaate dhibee isaa madansa fudhataa fiiguu hin danda'a. Madansa fudhatee fiiguu hin danda'a. Si fuulduratti haala gaariidhaan fiiguu hin danda'a. Achi yoo dhaqu dhibamee keessaa bahuu danda'a. Kanaaf nu san keessa dabarree warqii baadhannee yoo deebi'an leenjisoota kaawwanii atleetiidhaan odhakkaa kennaa dhufan. Taamiraatii 7,500,000 jedhani. Tigistii 2 miiliyoon jedhan. Amaaniin 3,300,000 jedhan. Yoo kana hodhakkaa isaatu naa godhan ani wanti argadhu guddaadha. Kama Taamiraatii duwwaa yoo fudhatan 3,500,000 ta'a. Ka tigistii yoo fudhatan 2,200,000 ta'a. Ka Taamiraatii eessa dhaqe? Ishii yoo nama tokkoon kennina jedhan maa ka Taamiraatiin sadiin kennuu didan. Amma dhaqeetti mucaa maakii qabatu ka dubbataa tureen wanti kun anatu wallaale moo. 2,200,000 naan jedhu. Mee as kenni jedheen. Maayikii fuudhe. Bakka an ammanumatti narvasii ta'e. Riilii narvasii na godhe. Kasiisaa hin jira deebi'ee yoo kun dhufu narvasii guddaa na godhe. Kanuma malee wanti biraa hin jiru. Malee birrii xiqqaachuu maallaqaatu hin ta'in vaaliyuu isaadha. Vaaliyuu osoo maaliidha? Leenjisoota kaawwanii haala saniin godhaniimi. Laamin maaliif maraatoonii duwwarratti wanti qabxiif hin neerra. Nu warqiidhaaf birrii ka fide warra maraatooniiti. Dipiloomaallee amaaniidhaanis dheeressaadhaanis deefinneerra. Maaliif maraatoonirra wanti kun akkana ta'e? Wantummaan kun ka dhufuu danda'eef dhiibbaan inni uumame jidduu kanatti kaa amma ammaatitti ana naa galuu dide.
ministeera ispoortii illee hin gaafanne amma raatitti maaliif kun ta'e jedhee dhaqee illee hin gaafanne. Birrii kanallee naa kennaa jedhee hin gaafanne. Namoonni fudhate jedhan ani hin fudhanne. Hin fudhanne ka birricha birriin achumatti. To'annoo seeraa jala ooltee turteeti keezii sanaan wal qabate. Hidhameera jechuu dhageenyee turre. Lakki hidhaa miti gaaffima. Just isaan na gaafatan malee rabbi isaa haa kabaju mana na fuudhanii naan deemanii maa kana goote jedhanii na gaafatan. Kara seeraatiin gaafadhuu jedhan. Mirga kee gara seeraatiin gaafachuu hin dandeessaa maa onnoo pirezidaantii biyya tokko haala kamiin haala kanaan dubbisuu dandeessee jedhanii. Saniin boodaan pirezidaantii birallee deemee mana isaanii deemee Taamiraatiif Tigistii hojiin dubbisee wanta uumameef wanti uumame isa kanaa fi kana jedhee ni itti himeera. Isaanis hubataniiru. Baay'ee haala gaariidhaan kabaja gaariidhaan nageessanii yeroo sanis jechuudha. Isa fix gooteetta jechuudha. Isaan hojii. Baay'ee gaariidha. Namoonni tokko immoo maal jedhu Gammadoon miira leenjistoota hedduudha kan inni baasee dubbate. Inni baasee dubbate malee leenjistoonni hedduun hamma badhaafamuu qaban hamma jaraaf beekamtiin kennamuu qabu hin arganne kan jedhu jira. Badhaasni kun immoo biyyuma keenya malee biyya biraatti hin kennamu iyyuudha. Badhaasni akkasii namoonni jedhanis jiru. Walumaa gala immoo hojiilee miidiyaa aartii maalii kanarratti namoota fuulduratti mul'atan caalaa namoota duubaan hojjetantu baay'ee dhama'a. Warra duubaa garuu duubamattis irraanfatamuu hin qabanii leenjisaan dhamaatii atleetotaa hunda faana inuma irribas dhabaa inuma dhama'a jara caalaayyuu waan baay'ee ta'a. Namoonni jajjadhanii haqa qaba kan jedhan jiru. Amma dhumaattis kan si morman jiru. Ati garuu qabsoon ati taasiftee kan kee qofa moo kanuma leenjistoota hundaatiidha? Qabsoon kiyya kan leenjistoota hundaati. Maaliidhaas fakkaatee seekteriin kun jijjiirama argachuu qaba. Leenjisootiin hundinuu ifaajjee isaanii argachuu qaban. Haala gaariidhaan. Kabaja barbaachisaa ta'e argachuu qaban. Akka ani yaadetti jechuudha. Amma kabajni isaan qaban amma xaarii isaaniitii miti. Leenjisootiin hundi isaaniitu. Kanaafuu isa kana yoo namni tokko sakrifaayii ta'ee sakrifaayii ofii ta'ee beeksisee malee bu'aa hin argamu. Maali biyyoota kaawwanittis argineerra kabaja kennan. Amma yeroo dhiyoo kana mucaan yoomii fi hojiin lamaa gadi fiige kabaja isaa kennameef kabaja yoomii fi kenname miidiyaadhaan waan gadhiifameef namoota akkas jedhaniif inni deebii ta'uu hin danda'a. Even pileetii lakkoofsi isaa adda. Sa'aatii inni fiige saniin godhaniif lakkoofsa. Makiinaa isaa jechuudha. Kana maaliidhaa? Atleetiksiin yeroo hundaa onnoo barbaada. Wanti mooraalii ati kennituuf barbaada. Birriin guddatee fi miti. Birriin xiqqaatee miti. Kabaja kennaniif. Lammata immoo ijoollee kanniiniifis yoo kara mootummaatiin gargaarsi jiraate malee amma addunyaa irratti qarshiin argamu baay'ee xiqqaadha. Atleetotiin darban hundi isaaniitu kan waa godhatan lafa mootummaan hin kenneefi gargaarsa guddaa kennaniif deebi'ee immoo meeshaalee biyya alaatii akka galfu hin eeyyamaniif taaksiidhaan ala. Amma ijoolleen kun onnoo saniin guutanii ulaagaa saniin guutan akka barbaada hojii hunda hojjetanii hin danda'an. Biyya ambaa deemanii asitti illee hojii hunda hojjettee hin dandeessu. Kan maqaan sii kenna kabajni ati qabdu guddaa jireenyi ati qabdu immoo kufaadha. Kadhachuullee hin dandeessu. Ifin dhaabattee kadhachuudhaaf hin qaanofte beeloftee. Amma iddoon fuulleffannaa arganne akka kootiitti atleetiksiidha.
Atleetiksiin biyya kana baay'ee beeksisaa jira. Garuu kabaja yoo warra darbanii kennine warri itti aanu immoo ol guddataa dhufan. Yookaan atleetiksiin guutumaan guututti maal ta'a namoota dhabaa deemna. Atleetiksiin kufaa deemna. Warra kaleessa qabxii fidan haala kamiin investii godhuu danda'an. Seeraa cabsitee gargaartee even investii godhuudhaaf qarshii dhabuu danda'an. Wanti hundaa mijeessitee fi haala kanaan godhi jettee isaan kanniin hogoote malee iddoo hundattuu hin ta'an hin tolan. Yoo rakkatanillee hin tolan, yoo biyya alaatitti illee badan hin tolan. Keessattuu ijoolleen meedaaliyaa biyya kanaa fidaa turte. Keessattuu ijoolleen baandiraa biyya kanaa uffataa turte. Maalirra jiran ijoolleen kun mootummaan hubachuu qaba. Kanaafuu itti dhiyaachuun dirqamaa jedhee yaada. Dubbii jabduu naa kaaste yaadammoo namni kamiyyuu itti dubbatees hubatees hin beeknedha kanatti naa kaaste kocha. Baay'insi galateeffadha. Atleetiin ati warra duraa keessaa utuun eebeluu leenjisaa isaa ta'e yookiin maaneejara isaa ta'e jettee namatti proud itti taatu yookiin namatti hawwitu jira laata? Anxuruun ishiin oduu yegguu isiin baay'ee aktiivii taate leenjisee baay'ee nafu. Anxuruun ishiin osoo yeroo isiin honnoo taate leenjisee lammata Qananiisaa osoo yoo inni cimaa ta'e sanitti leenjisee warra darban keessa baay'ee. Yeroo isaan dargaggummaa isaanii. Waan isaan fiduu danda'an laaluu barbaada. Baay'ee gaariidha. Nus Qananiisaa fi Xuriyee baay'ee jaallanna. Coach gara xumuraa jirra. Mee shamarran ijoollee dargaggoota reefuu lafaa dhuftoota mul'anni isaanii atleetii ta'u abjuun isaanii atleetii biyya kana alaabaa biyya kanaa ol qabu ta'eef ergaan qabdu maali? Tokkoffaa atleetii jalqabuun salphaadha. Atleetiksiidhaan immoo milkaa'uun baay'ee ulfaataadha. Chaalenjiin isaan qunnan baay'ee guddaadha. Kanaaf chaalenjii san hunda danda'uu qaban. Amma ijoolleen baay'inaan kan fiiganii ijoollee baadiyyaadhaa dhufan. Ijoolleen baadiyyaadhaa dhufan yoo magaala seenan magaalli mataan isaatu chaalenjii guddaadha isaaniif. Inni haadha isaa biratti qixxaa ho'aa nyaachuu baratee, marqa nyaachuu baratee, aannan dhuguu barate. Yoo dhufu magaala yoo seenu paastaa jalqaba. Kunuu chaalenjii biraati. Kunuu jireenya biraati. Sanirra darbee inni duraan torbaanii yeroo tokko fiiguu jalqabaa amma guyyaadhaan fiigii dhufa. Saatii boodallee fiigii jedhaniini. Kunillee chaalenjii biraati. Jireenyi illee chaalenjii biraati. Amma duraan garaa quufee toolaa amma qarshiin wanta hin geenyeef chaalenjii biraati. Kanaaf ijoolleen jireenyi isaanii kaayyoo gara biraa deemu. Inni kun hundinuu chaalenjii guddaadha. Maali chaalenjoota hunda isaanii danda'anii atleetiin kana muluu keessa taree atleetiin fuulleffannaadhaan deeme tokko qabxii tokko bu'aa tokkoon argisiisa jedhee yaada. Duraan dursee chaalenjii danda'udha. Atleetiin kamirraayyuu wanti eegamu jechuudha. Chaalenjii kamiin keessa yoo tare atleetiin tokko bootaa iddoo tokkoon gaha jedhee yaada. Kaamettiin keenyu? Haadha manaa kooti. Baay'insi galateeffadha. Yaanni hafee jettu jira. Kanan si gaafachuu qabu, kanan hin gaafanne jira. Waan haasofni hunda na haasofsiifte. Baay'insi galateeffadha. Yaada kee bilisummaadhaan naa qoodde. Nu kabajjee waan nuuf argamteef baay'insi galateeffadha. Olmaa tajaajila biyya keetiif tajaajilaa jirtuufis maqaa miidiyaa koo fi daawwattoota kootiin baay'insi galateeffadha. Waan baay'ee immoo sinirraa eegnala. Adara.
Ayyee guddaan si galateeffadha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya turtii guyyaa har'aa leenjisaa gammadoo faana taasifneerra yaadota hedduu gama atileetiksiidhaan jiruuf jireenyaan hawaasummaadhaan wal qabatan qooddattaniittu jedheen abdadha. Torbee immoo kaamittii biraa yookiin gameessa biraan qabadhe isiniif dhiyaadha. Amma torbanitti fayyaa ta'a. Boqonnaa haaraan mijaa'inaa fi qananii wajjin. Dhimmamuun kan oomishame. Akkaataa jireenya keessaniif, soorataaf, boqonnaa fi waloomaaf. Xiyyeeffannoon hundi aagaa fi sansaka keenya agarsiisu. Damee haaraa torbaffaa Boolee naannoo Garjitti banneerra. Onlike Furniture. Imalli jabinaa galteewwan sona'aniin jalqaba. Abiddaan qoramee boca qabbana bishaaniin rogeeffama. Mallattoonsaa fakkeenya ga'umsaati. Mul'atni kalaqa wajjin, teknooloojiin nama wajjin kan itti walooman. Oomisha sadarkaasaa eeggatee fi egereetti darbuuf Daadaa Pipes. Egereef kan kalaqame hanga dhumaatti kan oomishan Daadaa Pipes.